Raadiyoo Simbirtuu. Bitootessa 24 bara 2016 akkam jirtu dhaggeeffattoota keenya kun qophii Simbirtuu guyyaa kamisaa karaa raadiyoo Simbirtuutiin kan isinii darbudha. Qophii keenya har'aa hordofuudhaan akka isinii ta'utti wanta qabnu gurra simbuus akkuma naakaanii har'a sagantaa keenya oduu isinitti himuudhaan eegalla. Oduu booda sirba tokko arga dhaggeeffattanii gara qophii addaatti dabarra. Qophiin addaa keenya har'aa kibxata darbe Oromoon biyya Neezerlaandii keessa jiraatan hedduun isaanii caffee biyya sanaa fuulduratti hiriira bahaniiru. Hiriira sanarratti argamnee kan qindeeffannetu dhiyaata jechuudha. Kutaa lammaffaa qophii keenya immoo qophii imalaati. Qophii imalaa kanarratti immoo obbo Gannat Nagaasaa fi obbo Hirphaa Isheetuutu haala yeroo lama ta'anii nuu xiinxalu jechuudha. Lamaan isaanii keessummaa keenyadha. Hanga xumuratti nu waliin turtanii irraa waa hubattanii itti bohaartu kan jedhu abdii qabna. Amma gara oduutti. Oromoon biyya Neezerlaandii keessa jiraatan kibxata darbe mootummaan Neezerlaandii Oromoo bira akka dhaabbatu jechuudhaan gaafatani. Hiriira mormii fuuldura caffee biyyattiitti ba'an sanarratti daa'immanii kaasee hanga manguddootti hedduutu argame mootummaa Itoophiyaa abaaraa oolani. Barreeffamaan CD mootummaan Itoophiyaa akkatti Oromoo ajjeesuu fi hiraarsu kan agarsiisu akkasumas immoo afaaniinis caffee biyyattii seenanii garee dhimma dantaa alaa akkasumas immoo waajjira muummicha ministeeraa biyyattiitti galfatameera. Obbo Gizaachoo Eebbisaa barreessaa koree hawaasa Oromoo biyya Neezerlaandiiti. Xalayaa lama qopheeffannee tokko paarlaamaa Neezerlaandii tokko isaanitti kennanne isaanis haala ho'aa fi haala baay'ee nama simatuun nu simatanii xalayaa keenya nurkaa fuudhanii istoorii Oromoo sirriitti dhaga'anii waan Oromoon keessa jiru kana beekanii isin gargaarraa isin faana dhaabanna jedhanii warri paarlaamaas deebinuuf deebisaniiru. Waajjira muummicha ministeeraattis CD yeroo wayyaaniin ijoollee keenya dhiiga isaanii dhangalaastu yeroo ijoollee keenya irratti dhukaasa bantu yeroo ijoollee keenya toorchi gootu agarsiisuu fi yeroo uummanni keenya nagaadhaan harka isaa akkas godhee bahu kan agarsiisu deebii wayyaanii immoo dhukaasa akka ta'e kan agarsiisu meeshaa siifaana CD irratti saaxillee xalayaa irratti saaxillee galchinee muummicha ministeeraa biraan nan gaanuun jedhaniiru. Diddaan mootummaa irratti fi gaaffiin bilisummaa Oromiyaa keessa ammas hin dhaabbanne. Kaleessa godina Iluu Abbaa Booraa keessatti barattoonni manneen barnootaa Siboo fi Algee keessa hiriira bahanii ture mootummaa Itoophiyaa irratti. Hidhaan haa dhaabbatu bilisummaa feenaa kan hidhaman haa hiikaman jedhanii wayita magaalota lamaan keessa deddeemanii dhaadannoo dhageessan argamaniiru kaleessa. Naqamtee mana barumsaa ESK keessatti immoo agaaziin barattuu Amartiin Sarmuu jedhamtu mataa ishee rasaasaatiin dha'ee jedhu maddeen keenya. Roobiin kaleessaa barattoota kaan wajjin osoo jirtuuti agaaziin mooraa seenee dhukaasa ishee irratti banee jedhame. Yeroo ammaa kanatti Amartiin mana yaalaa Naqamtee keessatti yaalamaa jirti. Hiriira mormii maaliif baatanii jechuudhaan Najjoottis agaaziin barattoota irratti dhukaasa itti banani. Mana barumsaa Abdiisaa Aagaa keessaa barataan kutaa 5ffaa baratu maqaansaa Soorummaa Ashallee jedhamu rukutameera kaleessa. Barataan sun dubbachuullee hanga ammaatti hin dandeenye kan jedhe qeerroo bilisummaa Oromooti. Barattoonni mana barumsaa Abdiisaa Aagaa, mana barumsaa Qophaa'ina Najjoo, mana barumsaa sadarkaa 1ffaa fi sadarkaa 2ffaa Najjoo barumsa dhiisaniiru yeroo ammaa kanatti. Gumaa warra du'ee warra jirutu baasa, gumaa nyaannu gumaa baafna malee saamichaa fi dhuguuginsi sanyii Oromoo irra haa dhaabbatu jechaa jiru jedhame. Achuma Wallagga aanaa Laaloo Asaabii mana barumsaa Innaangoo keessaatti fincilaaf kakaafte jedhamuun barataa kutaa 10ffaa kan baratu tokko ukkaamsame humna tikaa Itoophiyaatiin. Roobii kaleessaa barataa Guutuu Birruu waraana mootummaatiin erga fudhatamee eessaa fi lubbuun jiraachuunsaa wallaalamuun maatii isaa yaaddoo guddaa keessa galcheera jedhame. Kaleessa galgala magaalaa Naqamtee keessa alaabaan adda bilisummaa Oromoo balali'aa argamuun waraanni magaalittii jeeqaa bule.
Naannoo yuunivarsiitii Wallaggaa fi mana barumsaa Biiftuu Naqamteetti alaabaan adda bilisummaa Oromoo balalii ta'e argamuu fi waraqaan waamicha fincilaa magaalittii keessatti raabsamuun magaalittiin waraanaatiin akka marfamtu taasiseera. Kaleessa galgalarraa kaasee hanga har'aatti sakatta'insi cimaatu jira magaalaa Naqamtee keessa. Waraanni magaalaa guutee jirallee. Facaasaa kan kibxata ta'een gaddaas ginda baratettillee barattoonni hiriira mormiirra oolanii mootummaa Itoophiyaa balaaleffachuudhaan barattoonni mana barumsaa kaachisii gumaan nyaannuu gumaa baafna barnoonni bilisummaan booda jechaa turanii jedhame. Qallam Jimmaa Horroo keessatti immoo obbo Abdul Qadir Jamaal, obbo Hasan Jamaal, obbo Salaman Gurraachoo, barsiisaa Dumbushaa Baqqalaa kibxata darbe humnoota tikaa Itoophiyaatiin konkolaataa hin beekamneen fudhatamanii achi buuteen isaanii hin baramne hanga ammaatti. Magaalaa Jaarsoo keessaas obbo Dassaaleny Alamaayyoo, barsiisaa Huseen, obbo Jabeessaa Tarreessaa fi obbo Girmaa namni jedhaman diddaa keessa jirtu jedhamanii hidhamaniiru mootummaa Itoophiyaatiin. Godina Jimmaa magaalaa Limmuu keessatti illee torbee kana keessa mootummaa irratti barattoonni mormiirra turani. Arsii Ajjee Shaallaa Kofaleefaa keessatti qeerroon ajjeechaa hidhaa fi doorsisni duubatti nun deebisu jechaa jiru kan jedhe oduu nu qaqqabedha. Dhaggeeffattoota keenya oduun keenya har'aa kanumadha. Sirba kanaan gara qophii addaatti dabarra. Fincilli diddaa gabrummaa baatii shanaffaa lakkoofsise guutuu Oromiyaa keessatti akkuma finiinetti deemaa jira. Hidhaa ajjeesaa fi ukkaamsii daran hammaatillee. Mootummaan Itoophiyaa kana bira darbee jaarsummaa jedhee karaa abbootii gadaa fi karaa manguddoos gumaan baasaa jechaa jira. Oromoonni immoo diina nu ajjeesirraa gumaan nyaannu dhiiga warra wareegamanii bilisummaatiin deeffanna malee jechaa jiru. Oromoonni biyya ambaa jiraatanis deeggarsa biyya keessaaf qaban bakkuma jiranitti biyyoota adda addaatti hiriira ba'anii sagalee isaanii dhageessisaa turaniiru itti jiru. Oromoonni biyya Neezerlaandii keessa jiraatan caffee biyyattii fuulduratti bahanii sagalee amma dhageessan kana dhageessisaa turani. Qophii keenya kanarratti xiyyeeffata dhaggeeffattoota keenya namoota achirratti hirmaatan dubbisneera.
Ani maqaan kiyya Salahaddin. Sala mee ijoollee du'aa jirti quba qabda. Ijoollee otoo jiraattanii yoona du'uu dandeessu ta'a yookaan immoo duutan ta'a. Keessa keessanitti maaltu dhaga'ama waggaa daa'imni akkas ta'aa jirtu biyyatti? Dhugaadha. Dargaggeessa Oromootti. Kun egaa amma biyyatti kadhumaa jiru sochiin dargaggoota naa jalqabamu malee xiqqaa guddaan gartee daa'ima waggaa 7 hanga manguddoo waggaa 80tti namni du'aa jira. Kun kanama addaan filatee miti jechuu umriidhaan. Wanni amma deemaa jiru sanyii duguuggaadha. Gaa nama rabbiin uume ilmi namaa lafarraa fixuu hin danda'u malee dimshaashumatti nu dhabamsiisudha yaadni diinaa. Nuti arraan tana haalli yeroodhaa gaa turii dafii nu mudatee mudannaa saniin utaallee biyyarraa baanus osoo achi jiraanne carraan kun carraa keenya. Kana jechuun ammallee irraa baraaramnee jechuun miti. Namaan nurraa dhumu jira, dhiiga jigaa jira. Falmaan obboleeyyan keenya arra irra wareegaman tuni tan nuti hundi gartee garaadhaa qabnu ittis laffa'aa turre ittis laffa'aa jirru jechuudha. Alaa fi keessatti. Kuni gaafii mirgaatii miti. Gaafii eenyummaati. Mirga jechuun yoo biyya takka keessa jiraattee rakkoo xiqqoo dhiibamtee mirga gaafatta. Anis akkana ta'uu qaba. Kuni garuu nuti biyya dhabne. Ni mulqamnee jechuun namuu muummatee nya'u. Tokko gaafii walabummaati. Lama gaafii bilisummaati. Kana jechuun ilmi namaa tokko biyya malee hin jiraatu. Sababii cuudhaan biyya teenya mulqamne. Dhiibamneeti roorroon daangaa dabarte jechuudha. Kanaaf wanni kun asirra guutamuu qabaadhaan karaa nagaatiin gaafiin gaafatamte. Gaafii sun ammoo afaan qawweetiin deebisaa argatte. Kun egaa nuti ciifnee bulaan jirru jechuudha. Gama keenya hoggaa laalle karaa nagaatiin wanni kun dadhabamee jira. Carraan amma nu duraa mul'atu ibidda. Addunyaan akka agarrutti seera ni tumte malee ittis bulaan jirtu, ittis bulchaan jirtu. Wanni furmaanni amma jiru ka Oromoon beekuu qabdu afaan qawwee qofa. Qawwee hidhachiisu, lolanii lolchiisu. Hangana. Freedom for Oromo people, for Xhosa people, for Walqai people, for Somalia people, for Sidama people, for Benishangul people. Justice for Oromo. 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 Bilisumma Barbana. Bilisumma Barbana. Bilisumma Barbana. Bilisumma Barbana. Bilisumma Barbana. Oromiya. Abilisontu. Awala Bontu. Hidun. Ajjeesun. Yororsun. Gaafi Oromo. Duubattin deebisu. Gaafin Oromo. Gaafi Oromo Tultuuti. Gaafin Oromo. Gaafi Taaddasee Birruuti. Gaafin Oromo. Gaafi Jaarraati. Gaafin keenya. Angaatu hiriiraan si arge maaliif baatan? Sirriidha bakki nuti dhaabbannee jirru kun paarlaamaa isaanii fuulduradha. Uummata keenya biyyatti sagalee dhabee baatii 4 dhumataa jiru kana barattoota Oromoo jimlaan fixaa jiran duguuggaa sanyiidha. Isuma kanaafidha iyyaa jirra. Maaliif gargaarsa guddaa kan irraa argatu mootummaan Itoophiyaadha biyya kanarraayi. Isa kana dhaabaa jenna horiin isaan achitti baasanii uummata keenyatti ittiin dhumataa jira. Hamaadha miidhaan biyya keessa gahaa jiru. Miidhaan biyya keessatti gahaa jiru kana jettee wanta ati himtu jiru ijoollee waggaa 4 dubartii ulfa baatii 9tiin ajjeesaa jiru kun duguuggaa sanyii kan Hutuu fi Tuutsitti deemaa ture ifatti deemsisaa jiru jechuudha. Sababa gargaarsa alaa argataniifidha dhokatee dhoksaadhaan duguuggaa sanyii deemaa jirudha Itoophiyaatti. Isa kanadha iyyineetoo nu dhagaa jechaa jirra. Suuraa tokko morgeen jira mucaa dubartii Oromoo kan duutedha. Barattuudha kun biyya. Mucaan kun mucaa xiqqoodha akkuma agartu kana agartee kun ijoollee waggaa 4tu jira. Ijoollee waggaa 3 ajjeesu biyya abbaa isaanii irratti rasaasan mataa keessa reebanii ajjeesu. Isa kanaaf iyyaati jirra. Justice jechaa jirra fuuldura dhaabbannee har'a waan nuti as jirruuf akkuma argitu dhiira dubartiidha. Ijoolleen illee ijoollee xixiqqoollee baatee namni as jira. Waan nuti godhuu dandeenyu iyyuudha. Sagalee ta'uudha. Waan nuti uummata keenya godhuu dandeenyu. Gaaffiin uummata keenya gaaffii keenya ta'uu baqannee biyya namaa jiraannus qaamni keenya cinaan achi gubataa jira dhumataa jira. Kanaaf
sagalee keenya dhagaa jechaa jiru. Hiriiruma amma hiriiruma qofaan dhaabbatuu qaba. Oromoon maal godhu qaba? Tarkaanfii fudhachuudhaaf maal gochuu qaba? Hiriira qofaan dhaabatuun irra jiraatu nuti Oromoonni biyya alaa jirru waan dandeenyuun qabeenyaadhaan halkanii guyyaa dhaabannee iyyuudhaan irra guddaa immoo hayyoota keenya akkasaan walitti dhufanii furmaata tokko fidaniif hayyoota keenya dhiibuudhaan ummata keenya cinaa dhaabbachuudha jedhu. Nuun Oromoo furmaanni keenyas tokko rakkoon keenyas tokko waan nu furu yoo nuti wal furuudhaaf qophii taane yoo rakkoo kana furatuudhaaf qophii taanedha. Kun immoo an irratti rarra'u ijoollee dhalattoota ammaa dargaggeessi ammaa hayyoota nu fuuldura jiran jaarrolii Oromoo hooggantoota Oromoo nu fuuldura jiran dhiibanii mataa walitti fiduudhaan tokkummaadhaan akka rakkoon keenya furamu gochuutu nu furaa jedha. Nuun annumiin Oromoon angabrummaa jalatti akka yoonaan nu miidhee nu hambise tokkummaa dhabuun nutu walirratti hojjetaa jira. Biyya keessaa garuu tokkummaan jira yeroo ammaa jedhan. Ijoollee Oromoo bira warra falmataa jiru bahaa fi dhiha kaabaa fi kibba tokkummaadhaan harka wal qabatanii diina aga funyaanitti hidhate afaan qawweetti harka wal qabatanii itti deemaa jiru. Ala kana garuu sun jira yoo ati jedhu keessumattuu hoogganni siyaasaa qabsoo Oromoodhaa har'a kun qaaniidha silaa dhiigni ilmaan Oromoo dhiigni dhalattoo Oromoo dhiigni dubartii Oromoo garaatti baattee dhumataa jirtu bishaan ta'ee galaana ta'ee yaasee walitti sinaa qabu jedheera na duratti namni tokko ammas waan anani jedhu kun salphina keessanii jedhaanii narra yoo har'a wataa walitti kun isaan hin qabne yoo Oromoo kun walitti hin qabne yoomillee ila salphina keenya kun warri ala jiru garuu akkuma fedhe haa ta'u wanni jechuu barbaadu ummata keenya biyya keessa jiru qubee jenereeshinii waan kana ka'ee falmataa jira. Abbootiin waliin ka'a haati waliin ka'i billaa keellee qabadhuuti ka'i qawween nurraa fudhatan biyya keenya duune dirqiitti malee jarri nutti kennitu beekamaadha. Kun ajjeefnee fudhatuu qabna wal qabadhaa jedhaan yoo hooggannis hayyoonni Oromoos walitti dhufan ta'e inni biyya keessaa wal ta'ee hooggan of keessaa baasee biyya isaa bilisoomsuu qaba jedha. Kanuma wanni nani jedhu. Awurooppaa kana badaa hin mul'atu maallaqaan warra biyya keessaa gargaaruu qeerroo isaa ta'u warra hidhaman isaa warra ajjeefaman maal godhuu qaba Oromoon hawaasa Neezerlaandi keessa jiru. Agartee yoo xiqqaate uummanni ala kana jiru nyaatee quufeeti ofirraa hambifatee bulfatee gariin biyyatti faagalee diinarraa lafa bitee ijaarrachaa jira yoo xiqqaate namni hedduu. Inni gariin immoo ofirraa hambifatee bulfatee boruu isaatiif guddina boruutiif kaawwataa jira. Yoo har'a qabsoo ummata keenya bira dhaabbanne waan qabnuun humna keenyaan sagalee keenya taanee iyyuu qofa iyyuu miti waan qabnuun ofirratti ramadee ilmi Oromoo laali ofirratti ramadee inni yeroo sadi nyaatu yeroo lamatti galchee waan kana bira dhaabbachuu qabnaa jedhu. Obboleeyyan keenya warra Austraaliyaa yoo argite Ameerikaa yoo argite bakka garaagaraa Noorweey illeen Awurooppaa gariin fuuldura deemaa jiru bakka garii garuu mul'ataan jiru gumaachi gaariin mul'ataan jiru kana walqixa biyya keenyaaf olaa kaanuu jedha. Qabsoon Oromoo kun odoo durallee walqixa adooddiin itti dhagahame namni bilisummaa nagana nurraan turu wal cinaa dhaabbannu wal faana adoonnu jedhee dhaama waan biraan jedhu. Bakala Garba, Free Oromia, Free Oromia. Qondaalota biyyattiitti dhiyaatanii maal akka godhan immoo barreessa hawaasa Oromoo biyya Neezerlaandii obbo Gizaachoo Eebbisaati kan dubbatan. Xalayaa lama qopheeffannee tokko paarlaamaa Neezerlaandii paarlaamaa jechaan egaa
aangoon iddoo madduu iddoo namni filate taa'u tokko isaanitti kennanne isaanis haala ho'aa fi haala baay'ee nama simatuun nu simatanii xalaa keenya nurkaa fuudhanii istoorii Oromoo sirriitti dhaga'anii waan Oromoon keessa jiru kana beekanii isin gargaarraa isin faana dhaabanna jedhanii warri paarlaamaas deebinuuf deebisaniiru. Waajjira muummicha ministeeraattis CD yeroo wayyaaniin ijoollee keenya dhiiga isaanii dhangalaastu yeroo ijoollee keenya irratti dhukaasa bantu yeroo ijoollee keenya toorchi gootu agarsiisuu fi yeroo uummanni keenya nagaadhaan harka isaa akkas godhee bahu kan agarsiisu deebii wayyaanii immoo dhukaasa akka ta'e kan agarsiisu meeshaa siifaana CD irratti saaxillee xalayaa irratti saaxillee galchinee muummicha ministeeraa biraan nan gaanuun jedhaniiru deebii official ta'es yeroo dhiyootti isinii deebisnaa eeggadhaanuun jedhaniiru kuni successii guddaadha. Egaa biyyi kun poolisii Itoophiyaa irratti qabdu ni jijjiirti jennee yaanna. Kanaaf warra asitti argamtanii milkii kanaatiif gumaacha guddaa kana gootan qorra kana keessa dhaabattanii jiruu mataa keessanii qabdan dhiistanii Oromoon biyya lafee itti cabaa jira dhiigatti itti dhangala'aa jira. Ani sagalee isaa ta'uun dadhabaa jettanii of gaafattanii dhufuu keessaniif kabajni isiniif haa ta'u ulfaadha. Oromummaanis kanuma Oromummaa hojiin mul'isuunis akkanuman jedha ulfaadha galatooma kanuma ammaaf kan isiniin jedhu ulfaadha. Hiriirri kun dhugaadha. Hiriira cimaadha. Argitu kun marrinuu daa'ima farra oofanii haati harma hoosiftu marri isaa asii ba'ee wanni bayaniif akkuma beekamu biyya teenya keessatti barattoota ajjeesanii nama guddaa ajjeesanii dubartii ajjeesanii ijoollee ajjeesanii kun nurraa haa dhaabbatu. Yeroo ammaa kana tooftaa jijjiiranii balleessineerraa jaarsummaa nuu dhaqaa jedhanii jaarsummaa dhaquu jechaanii jaarsummaan tuni tasiin sossoban maletti ta dhugaatii miti. Jaarsummaa yeroo qabbaneessanii yeroo uummanni Oromoo danfee digrii dhibba gaheetitti ol utaale kanatti san qabbaneessuuf ka godhan maletti ka dhugaan ta'aatii jiru miti. Kana uummanni keenya beekee waan si ajaa'ibsiisu jaarsoliin illee callisanii harka wal qabatanii namni marrinuu qaraa dhumaa jirra biyyattu manatti uduu hindu'in gabbaanee dhumna jedhaniitu uummanni keenya yeroo ammaa kanatti ka waa takka harkaan qabne wadhaansoo irra jiran. Kanaaf waan taateef kanaan hin duunuu yoo mana gallee teennellee ni dhumnaa gabbaanee dhumuu nu wayya ka jedhuuni ijoollee ofii irraa hafuu dadhabanii barataan keenya maaliif du'a haati teenya maaliif duuti abbaan keenya maa hidhamaa barataan keenya maa hidhamaa daa'imman teenya maa ajjeefamaa ka jedhuuni gadi bayee uummanni Oromoo yeroo ammaa kana keessatti harka tokkoon ati garana amantiin uduu waliin fooyin lagaan uduu waliin fooyin afaan tokkoon gabbayee warraaqsa. Biyyatti dhuguma kan jettan karaa manguddootinis deemaa jiran kalleessa immoo abbootii gadaa jedhee muummichi ministeeraa Itoophiyaa maariisiseera. Yeroo ammaa kana Oromoon gama tokkoon du'a gama tokkoon immoo jaarsummaa taa'uu qaba walii qaba jaarsummaa walirratti eenyuuf jaarsummaa deema Oromoon. Gongomaa hin jiru harki nu dhiigee jira namni harka dhiigaa jechaan namni jalaa ajjeefame gumaan inni baafatu gosa ofii irraayi maletti diina irraa gumaan inni baafatu diinuma ajjeesu. Tokko immoo isin tutteen irraa caffee biyya kanaa deebitanii nama dubbistaniittu ergaa qabattanii maal galchitanii maal siniin jedhan. Akka dansatti nu simatanii maali jennaan wanni galchine xalayaa qofa osoo hin taane CD biyya Oromiyaa keessatti waan ta'ee maaltu akka ajjeefame yoo Tigreen nama roobduu waan garaa CD mul'isulleen qabanne xalayaa sanii walitti poostaa keessa keenne harka damee dantaa alaa kan ta'e isa kanatu nu simatee itti kenninee jirra. Wanni nu deebisanii yeroo gabaabaa keessatti waan kana akka guddatti ilaallee isin waan tokko kenna jedhanii hagasiifuu wanni nuun hordoftan jedhaniiti imeeli adreesii ofii nuu kennanii imeeli adreesii isa qabanne saniin hin hordofnaa. Galatooma fayyaa ta'a. Aisha gara keetti dhufa. Ati seenteetta caffee sana keessa maal siniin jedhan? Caffee saharraati. Egaa jarri waan itti kenninillee gaanurraa isii waraqaadhaan seedirras goonee kennanneerra waan dhibdee kan keenyaa gawaan amma deemaa jiru biyya keessatti hamma danda'ameen itti ibsuu yaalleerra.
yeroo jarri nuu kennanii sanatti hamma dandeenye fayyadamneerra. Abdii namaa kennaa deebiin isaanii? Abdiin isaanii egaa akkanuma jennee yaanna. Ammeenyi biyya keessa jiru kamidha? Shahamaadha keessattuu dubartiidhaaf ijoollee jalaa du'aa jira jedhama. Waan deemaa jiru namoonni quba qabanatti fakkaata baay'eedhuma hammaataa jira. Wanni har'aas gaa dubbatti deemaa jiru hin jiru ammallee jarrinis hojii jiraatti kufaniitti jirani. Kara kamiinuyyuu gaa iyyanneetuma. Du'ee hidhamee ajjeefameetu baay'ata. Hiriirumaan dhuma kan Oromoo maaliif humna ta'ee achi ba'uu hin danda'a Oromoon kun yoo maal godhe humna ta'uu danda'a akkatti yaaddu? Yaagaa kan biyya alaa jirru waanuma mootummaa biyya jirru keessattis haa ta'u mootummaa jiranutti iyyachuudhuma malee kan nurra jiru fi waan dandeenye immoo gaafaaniin iyyachuu qofa osoo hin ta'in gaa biyya keessatti miidhaan kunis danateera namni kan keenya gaasumatti beektu biyyattis qabeenyattis fagoodha hanga jirus gaa suma beekamaadha kanaaf waan dandeenyuun gaa horiidhaanis ta'u hammuma dandeenyuun humna keenyaani maateriyaaliidhaanis ta'u gargaaruudhumatu nurra jira jedhee yaada xumuraa qabaatte. Waan itti jirru kana akka dhaabuun akka nurra hin jirree fi akka itti jabaannee itti fufuun nurra jiruu fi tokkummaadhumaan immoo gara caalu kan himamu kan Oromoo kan xiqqoo dhibdee ta'u tokkummaa sana tokkummaa kan keenya cibsinee waan dandeenyuun akkana iyyachuusa ta'u mootummaa biyyaatti karaa biraatiinis ta'u gargaarsa kan keenya amma gaa fiixa baanutti itti fufuudhumatu nurra jira jedheeti. Ulfaadhu Ashaaf galatoom hiriirratti si arge. Dargaggoo maaltu ta'aa jira biyya keessatti quba qabdanii mee maqaa irra ga'a? Maqaan koo Marsiimoo Caalaa jedhama. Biyya keessatti haala suukaneessaa mootummaan kun mootummaan wayyaanee fudhachaa jiruun barattoonni keenya haala hamaadhaan miidhamaa jiru. Amma immoo nuyis ta'ee bakka Oromoon bakka jiru hundatti sagalee isaatiin sagalee isaa ta'uu yookaan immoo isarraa goranii akka mootummoonni biraa mootummaa san gargaaranii miidhaan uummata keenyatti nammaanne gochaa jirra jechuudha ammasitti kan biyya keessatti ta'aa jiru baay'ee nama gaddisiisa baay'ee onnee nu nyaate kanaaf asitti wal geenye arra. Hiriirri sin arge akkam ture hiriirri kun? Hiriirri baay'ee namatti tola. Nu hiriira kana sagalee kennuu ka dhufne uummata keenya ka dhumuu jiruufi daa'ima xiqqaa intala garaa qabdu ka jaarsa ganna 70 ijoollee ganna 7 ganna 8 rasaasan dhumuu jirti harka duwwaa mootummaa federaalaa dura dhaabbattee mirga ofiitiif qalaamaa fi dabtara callaa qabattee warra dura dhaabbatu rasaasan adda adda isaanii keessatti mootummaan Itoophiyaa ka tumuu jiru kanaaf hardhaas sagalee kennaa uummata keenya ka Oromoof sagalee kennuu dhufne kanaafuu uummanni keenya har'a ka baay'ee nama gammachiisa fulaa paarlaamaa Neezerlaandii dura dhufnee sagalee keenya dhageessisaa turre waan dhaamsa qabu ani uummata keenya ka Oromoo fi fulaa jirruu fi tokko taanee har'a fulaa jirrutti baadiyaan galaabaan fulaa jirruu fi tokko taanee Oromoon har'a tokko sa'aatiitti qabsoofnee tokko taanee mootummaan kun mootummaa abbaa irreeti gaafii nagaatiin lafallee murgallee nuun kennu falmannoon dhiigi duraanuu jigu jira jigaa waggaa dheeraa turaa dhufe ammallee akkuma suni jigu jira gallee biyyatti qabsuuf qophii jirra woo barbaachisa ta'ee fulaa jiranutti uummanni as jirru dargaggoon as jirtu umriin kennan mallee hin dabarre gallee qabsoo fi of kenninee qabsaa'uu hin dandeenye fuluma jirru kanatti ammumallee borillee iftaallee woo fulaa itti qabsoof arganne gallee uummata keenya ka Oromoo bira dhaabannee harka qawweetiin falmachuu fi qophii jirra. Kanaafuu isaan wajjin jirra jabaadhaa isan duuba waan fakkaatuun waan jiruun waan irreen keenya qabuun isan duukaa jirra tokko ta'a baadiyaan Oromoon fulaa jirtuufu tokko ta'aati falmadha falmiin kun har'a kutaan qabu biyya Oromoo bira darbee warra Konsoo dhufeera Sidaamaa dhufeera Amaaraa dhufeera kanaafuu tokkummaan har'a fulaa jirrutti kun kiyyaa kun sunii kun ka isaatii dhiisnee wal qooduu dhiisnee yeroo wal qoodanii miti yeroo gargar ba'anii miti yeroon Sidaaman tokko ta'anii warra Amaaraan tokko ta'anii Konsoon tokko ta'anii Burjiin tokko ta'anii warra Benshaangulitiin tokko ta'anii warra Ugaadeniin tokko ta'anii har'a fulaa tokko taanee falmachuu dandeenyutti sa'aatiin yeroon kana yeroon kun darbuu hin qabu yeroon kun dabarraa yeroo dhibii hin qabnu
sa'aatiin kana sa'aatii kanatti falmachuu qabna jedha dhaamsi kiyya kana isa wajjin jirra waan qabnuun humna kennan isa wajjin jirra barbaachisa taatee dhufne isa wajjin qabsaa'uu fi isa wajjin dhaabannee jirra kana dhaamsa qaba. Sufiyaan Abdaa jedhama. Mee falli maali amma hidhamuu ajjeefamuu baay'ata jedhani maal wayya falloo? Yaa kun dhugaadha. Hirmaannaan amma uummanni itti jiru haaluma kanaan itti fufee garuu wanni amma kanaaf furmaata ta'u gadi ba'u namni tokko hidhateetuma gabbayee lolee lolchiisuudha malee kuni asuma dhaabatanii yeroo hunda hiriirri namni isa laaleetiin akkana karaa nu jalaa goraa jiru namni nu dhagahaa jiru jechuudha. Kanaaf furmaanni itti gabba'uudha nama ofirraa murateetiin hidhatee gabba'uudhaan wanni an qabu kanuma. Oromoo buqqisuun, Oromoo hidhuun, Oromoo ajjeesuun, Oromoo dararsuun, furmaatan ta'u, gaaffii barattootaa, gaaffii haqaati, gaaffii mirgaati, gaaffii uumamaati, gaaffii keenya, nuti barattoota keenyaaf sagalee taana, irree taana, mirga taana, hin dhaabanna. Kanaaf ajjechaa, hidhaa, dararsuu, ajjeesuu ni mormina. Ajjechaa na dhaabbatu. Hidhaa na dhaabbatu. Dararsuu na dhaabbatu. Baqqalee Garbaa hiikamu. Baqqalee Nagaa hiikamu. Dajanee Xaafaa hiikamu. Durbaana Leellisaa hiikamu. Barattoonni hidhaa jiran hiikaman. Ijoolleen hidhaa jiran hiikaman. Dubbii lafee fi dubbii lafaa eenyu walirraa faa. Dubbii lafee fi dubbii lafaa eenyu walirraa faa. Ilmi kiyyaa haqa uffata wareegamus dhibbacheessan kuma dhalata ajjechaa fi hidhanuu fitoo falmii gurbaa falmii walirraa citu. Tole dhaggeeffattoota keenya haala yeroo irratti kan mari'annu keessummoota lama qabna. Kanaadaarraa keessummaan keenya eenyummaa isaanii fi Oromiyaa keessatti maal akka barataniif maal akka dalagaa turan maqaa isaanii faana isaan tolnu barsiisa. Baga nagaan dhuftan anaa dhufu keessummaa keenya. Fayyaa ta'a. Maqaa keessa fi maal biyya keessatti maal akka hojjechaa turan eessatti akka barattan akkas. Maqaan kan kiyyaa Nagaasaa Gammadaan jedhama. Kanani jiraatu amma magaalaa Torontooti Kanaadaadha. Mana barumsaa sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa biyya Oromiyaa aanaa Najjootti bare. Sadarkaa olaanaa immoo Yuunivarsiitii Diidlaa akkuma kana immoo mana barumsa narsoota Ayiraa fi kan digirii lammaffaa immoo Yuunivarsiitii Baazel jedhamu magaalaa Baazel jedhamtu biyya Switzerlaanditti kanan bare. Hojii immoo mana hojii baay'ee keessaa hojjenneerra caasaa mootummaa wajjinis akka tola oolaa dhaabbata misooma mootummoota gamtoomanii keessa ta'ee biiroo eegumsa fayyaa Oromiyaa wajjiniin hoggaa afur hojjetteera. Amma kana yoon ibseen ga'uudhaan. Baay'ee gaa ulfaadhu Gannati. Isaan tokko. Ani maqaan koo Dirqaa Isheetuu Bashaan jedhama. Kanan itti dhaladhe naannuma amma godina addaa naannoo Finfinnee jedhamu naannoo Sandaafati. Mana barumsaa egaa naannuma sanatti baradhee sadarkaa tokkoffaa Sandaafaa Bakkee jedhamti amma magaalaa isheetu bakkeen qophaa turte. Magaalaa Bakkeetti manni barumsaa sadarkaa tokkoffaa jira achitti baradhee. Sadarkaa lammaffaa immoo Sandaafaa ittiin baradhee. Sanii booda sadarkaa olaanaatiif Yuunivarsiitii Finfinnee ture. Digrii jalqabaa koos kan lammaffaa kootis Yuunivarsiitii Finfinneetiin baradhee. Hojii ilaalchisee iddoo adda addaa hojjedhee Gaambeellaa kolleejjii barsiisotaa fi fayyaa kan jedhu tokko keessas barsiisee Yuunivarsiitii Wallaggaas yeroo muraasaaf turee jira. Sanii booda immoo fayyaa Oromiyaas hojjetee jira.
Amma as dhufutti immoo waajjira ittisaaf to'annoo HIV keessatti hojjechaa ture. Waggaa 3 amma as dhufutti kana fakkaata. Yoon dongoruu baadhee maqaa kee Hirphaanaan jette? Tole, lamaan keessan iyyuu Gannatii fi Hirphaan guddaa galatooma. Hayyoota Oromoon yeroo ammaa kana qabu keessaa tokko isin jechuun danda'ama. Sadarkaa barnootaa gaarii qabdu, muuxannoo hojii gaarii qabdu. Kanaaf haala yeroo har'a impaayera Itoophiyaa keessaaf Oromiyaa keessaa xiinxaluu dandeessu jennee abdanna. Akka nu hubadhutti lamaan keessan iyyuu yookaan barataa yookaan hojjetaa taatanii turtaniittu fincila diddaa gabrummaa mootummaa Itoophiyaa amma jiru keessatti godhamaa ture keessattuu bara 2000 kaasee hanga 2016 ka deemaa jiru garii keessatti hirmaachuu dandeessaniitu ta'a. Garii immoo agartaniittu. 2001 fincila bosona Baalee isaa booda 2004 waa'ee magaalaa Finfinnee keessa waajjirri Oromiyaa bahu. Kana wal qabatee hanga ammaatti dhimmoota adda addaa sababeeffatee deemaa jira. Adda durummaa barattootaatiin kan gaggeeffamaa ture amma hawaasa Oromoo hirmaachiseera baadiyyaa dabalatee. Mee amma fincila ammaa fi ka darban maal addaddummaa fi tokkummaa maal qabu kan isaan wal fakkeessuu fi adda adda isaan taasisu maalinni Gannati sirraa kanu? Galatoomi akka carraa ta'ee kan fincilli dargaggoonni Oromoo, barattoonni Oromoo, walumaa galatti uummanni Oromoo waggoota dheeraa haga kana gahu gochaa ture jira. Fincila godhamaa ture kana keessatti kallattiidhaan guutumaa guutuutti kallattiidhaan keessatti hirmaatte foon qabaachuu baatte illee yommuu magaalaa Finfinneeti waajjiroonni Oromiyaadha magaalaa Finfinneeti gara Adaamaa deemuu qaba jedhamee ture sana. Ani yuunivarsiitii Diilaan jira yeroo sana. Walumaa gala waa'ee dhimma kanaa ilaalchisee yeroo adda addaa iddoo adda addaatti hiriirri ba'amuun qaama dhimmi ilaalu gaafachuun waltajjii xixiqqaas ta'e waltajjii gurguddaa haala ifaa ta'eenis haala dhokataa ta'eenis geggeessuun dhuunfaadhaan tuuta xixiqqaadhaan immoo iddoo adda addaatti yuunivarsiitii keessattis magaalaa Finfinnee keessaa waajjiraaleen mootummaa Oromiyaadha naannoo Oromiyaadha bahuu hin qabanii Oromiyaan handhuura Finfinneen handhuura Oromiyaatti amantaa jedhu dargaggoonni barattoonni qabnu qabaachaa turan irraa kan ka'e gaaffii bakka adda addaatti kaafamaa ture jira. Egaa yeroo kana mootummaan tarkaanfii baay'ee ulfaataa ta'ee fi bu'uura namaatti illee dhaga'umsaa ulfaataa ta'e fudhatee tureera. Mootummaa naannoo Oromiyaa warri bulchaa turan yeroo sanaas waan dubbatanii fi tarkaanfii fudhataniif gaaf tokkollee otoo ittiin qaana'in gaaf tokkollee waa'ee tarkaanfii fudhatanii sanaaf otoo hin saalfatin ija jabinaanii gara jabeenya guddaadhaan tarkaanfii mootummaan bulchiinsi mootummaa waajjiraaleensaa gara Adaamaatti akka deemaniif mootummaan ragahamee ture. Egaa tarkaanfiin sun gaagama baay'ee fidee ture, du'aatii ijoollee baay'ee fidee, ari'amuu barattoota yuunivarsiitii baay'ee fidee ture, addaan bahiinsa maatii baay'ee fidee ture, goolii baay'eetu mana namoota dhuunfaa keessallee galee, goolii baay'eetu mana hojii mootummaa keessas, goolii baay'eetu yuunivarsiitii baay'ee manneen barnootaa sadarkaa olaanaa baay'ee keessa galee ture. Egaa gooliin kun lubbuu dhabuu, lafeen cabuu, dhiigni dhangala'uus bu'aa argamsiiseera. Egaa yeroo sana qabee waan jiru sirriitti hin beekan hanga hubannoo kootiitti. Isa booddees bara garaagaraa keessa uummanni Oromoo dargaggoonni barattoonni mootummaan amma biyya bulchaa jiru kuni sirriitti seeraaf heera biyya sanaa eegee wanta uummanni keenya argachuu danda'u waan hin danda'iniif bulchiinsa yookiin hooggansa feer ta'e immoo uummataaf kennuu waan hin danda'inii fi uummanni keenya yeroo baay'ee mirga isaa falmachaa ture jira. Inni kun egaa sadarkaan isaa guddachaa, sadarkaan isaa baay'achaa, namni hammates namni hirmaachisaa deemes baay'achaa deemaa ture jira. Kanaaf inni durii hanga ta'e hojjetoota mootummaa mana hojii mootummaa keessa jiran hanga ta'e kan biraan barattoota yuunivarsiitii keessa jiran yoo baay'ate hanga tokko immoo manneen barumsaa haayiskuulii adda addaa keessattis barattoonni hangi ta'e sochii gochaa turan inni durii. Inni ammaa garuu fincila kana keessatti hirmaachaa ture daa'ima waggaa 5-6 barattoota kutaa tokkoffaa lammaffaa sadarkaa tokkoffaa keessa jiran jechuu kooti hanga namoota gurguddaa hangafoota abbootii haadhotii akaakayyuu keenyaa fi akkooyyee keenya ta'uu kan danda'an
hanga waggaa 60 fi 70 namoota ta'antu hirmaate. Egaa uummanni kana gidduu jiru hundumtinuu sadarkaa jiruun fincila kana keessatti hirmaachaa dhufee jira. Kanaaf addaddummaan isaa isa dur hangi ta'ee tuutii hangi ta'ee yookiin gareen hangi ta'ee qofti keessatti hirmaatee sagalee isaa dhageessisee bu'aan inni argamsiisu immoo du'as ta'u mana barumsaatii ari'amuus ta'u hojii keessaa ari'amuus ta'u bu'aan inni argamsiisu immoo fudhatee darbaa dhufee jira. Amma garuu kallattii Oromiyaa hundumaa keessaa bahas lixas kaabaaf kibbas dabalatee uummanni Oromoo guutumaa guutuutti fincilaa jira, didaa jira. Dhuga'ee humna keenya ol ta'e waanjoo kana baachuu hin dandeenyu. Kanaan dura baatanii, kanaan dura obsanii, kanaan dura haga ta'e bu'aa fincilli isaanii argamsiise hundumaas fudhatanii asiin kan ga'an jiru. Kana booddee garuu fincila kanaanii waanjoo kana booddee baachuu akka dandeenye mul'isaa jiru. Fincila isaanii amma geggeessan kanaanii. Kanaaf addaddummaan isaa fi fakkeenyi isaa kanaan ibsamuu danda'a jedheen yaada. Inni kan biraan inni kanaan dura ture yeroo gabaabaadhaaf godhama. Yeroon isaa 7-2 yookiin yoo baay'atti ji'a tokkoof godhama taasifama ture. Inni yeroo ammaa garuu yeroo tokkotti jalqabee yeroo dheeraadhaaf hanga ji'a 4-5 lakkoofsisuutti amma ji'a 5 keessa jira. Hanga ji'a 5-4 lakkoofsisuutti adeemaa jira. Yeroo inni fudhateenis addaddummaa isaa ibsuun hin danda'ama. Inni kan biraan gaaga'amsi uummata Oromoorra ijoollee Oromoorra ka'eenis ibsuun hin danda'ama. Kanaan dura kan ture irratti lakkoofsa namoota fincila diddaa garbummaa kanarratti hirmaatan irraan kan ta'e tarii namoonni miidhaan isaanirra ga'es tarii lakkoofsaan xiqqoo ta'uu ni malu ta'a. Garuu namoota baay'eetu miidhame jechuun hin danda'ama. Inni ammaa uummanni kallattii hundumaatu hirmaachaa waan jiruuf tarkaanfiin mootummaan fudhatu immoo isa yeroo kamirrayyuu caala hammaachaa waan dhufeef gaaga'imsi uummata Oromoo irra ga'e immoo lakkoofsa namoonni kanaan gaaga'aman, namoonni kanaan du'an, namoonni barattoonni kanaan yuunivarsiitii keessaa ari'aman fi biyya keessaa baqatanii biyyoota adda addaa keessa baqattummaadhaan kan jiran bosonatti galanii dhokatanii kan jiran maatiin kanaan addaan ba'e baay'eetu jira. Kanaan lakkoofsa kanaanis addaddummaa isaa wal fakkeenya isaa ibsuun hin danda'ama jedheen yaada. Qabxii biraan ittiin wal fakkeenyaaf addaddummaa isaa ibsuun danda'amu kanaan dura Oromoon yeroo waggaa amma kana ga'uuf fincilaa turee jira, didaa turee jira. Garuu odeeffannoon waa'ee fincila Oromoo kun gurra addunyaa bira saba addunyaa keessa jiru bira ga'ee hin turre. Kanaaf dhokatee achumatti ukkaamamee yoo baay'ate immoo miidiyaan tokko lama odeeffannoo argatan miidiyaa biraan ga'aa turanii jiru. Amma garuu naa yaadattu ta'ee iddoo hundumaatti fincilli kun gaggeeffamaa waan jiruu fi miidiyaa baay'een yeroo dheeraadhaaf uwwisa kennaniifi turanii jiru. Miidiyaalee gurguddaan jechuu kooti. Inni kan biraan miidiyaa fudhanneen naa ilaalle kanaan dura sooshaal miidiyaaleen hawaasaa kun kan akka feesbuukii, kan akka tiwiitirii, kan akka kanneen kaanis televezyiiniin, reediyoon adda addaa kun odeeffannoo kennuun kanaan dura baay'ee hin turres kanaan dura turan irratti. Kan ammaa kana irratti garuu odeeffannoon ho'aan bakkuma rakkoon uummata keenya irra ga'ee jiru sanatti fuudhamee hawaasa addunyaa biraan ga'uun danda'amee jira. Kanaaf odeeffannoon kun addunyaa guutummaa irratti sabni Oromoo eenyu akka ta'e, baay'inni isaa maal akka fakkaatu, aadaa fi duudhaa attamii akka qabu, maaliif fincilaa akka didaa akka jiru, eenyu irratti immoo fincilaa akka jiru uummanni addunyaa akka beekullee taasifamee jira. Kanaaf akka ilaalcha koodiitti jarreen kun yookiin fincilli diddaa garbummaa uummata Oromoo kun qabxiiwwan kanneen nama kaa'e kanaan addaddummaaf wal fakkeenyi isaa ibsamuu danda'a jedheen yaada. Kana yaadni kun amma. Tole, fayyaa ta'e Gannati, fayyaa ta'e mee hirphaa isumanni amma Gannatiin kan jedhetti itti fufneetu kan laaluuf deemnu atamma naannoo Finfinneetti. Godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee jedhamee amma waamamu kanattidha kan alatte. Naannoo Finfinneetti dhuguma lafni garmalee gurgurameera.
dhuguma halagaan ofirra qubatee Oromoon irraa buqqa'ee badeera, qe'een badeera, aadaan badeera, gosti badeera, afaan badeera. Fincilli amma godhamaa jiru bu'aa inni buuse nu laalime. Kanatti seenuun dura isa dura kaasite irratti waan xiqqoo jechuun barbaada. Dabali tole. Egaa fincilli gabrummaa kun manni Oromoo jaarraa tokko ol mirga ofii sarbamee erga waanjoo gabrummaa jala bahee taa'ee hin beeku. Bifa adda addaatiin qabsaa'aa ture, mirga isaa deeffachuuf socho'aa ture. Egaa san keessadha suni isuma itti fufee as ga'edha. Keessattuu fincilli diddaa gabrummaa waggaa koronaan dura innaa jalqabu daayirektilii innaa san akka carraa ta'aniin mana barumsaan ture. Keessattuu akka ta'etti waa'een gubannaa bosona Baalee, waa'een jijjiirama teessoo mootummaa naannoo Oromiyaa sun hundi mana barumsaa yuunivarsiitii keessatti yuunivarsiitii Finfinnee saniin booda yuunivarsiitiiwwan yoo biyya keessa jiran ijoolleen Oromoo mirga isaanii akka kabajamuuf sagalee isaanii dhaggeeffachaa turanii. Haa ta'u malee innaa sanis wanti isaan irra ga'e waan salphaa miti. Hundi keenya akkuma yaadannu ijoolleen baay'een miidhamanii jiru, ijoolleen baay'een biyyarraa ba'anii jiru. Egaa suni akkasumatti nafa inni boodas bu'aa hedduuti. Mootummaan kunis hin kennu. Maaliif uummata Oromoo innaa laalu adeemsi uummata Oromoo baay'ee waan sodaatuuf akkuma biyyaatitti biyya san keessatti kan sodaatan Oromoodha. Biyyi sun akka biyyaatti jiraachuuf kan sodaatan isa waan ta'eef isa balleessuudhaaf waan guddaa hojjechaa turanii. Inni ammaa kunis keessattuu maqaa investimentiitiin, maqaa poolisii adda addaatiin uummata buqqisuu, uummata aadaa isaanii, duudhaa isaanii, uummatuma san xinneessuudhaaf kallattii adda addaa isaan hojjechaa jiru. Kana keessaa tokko keessattuu uummanni naannoo Finfinnee jiran jaarraa tokko qabee keessattuu innaa Finfinneen hundooftuu qabee uummata miidhamaa magaala sanii miidhamaa turedha. Miidhaan sun ammarree itti fufee magaalli sun magaala uummata Oromoo naannoo san jiru nyaachaa jirtudha jechuu dandeenya. Maaliif uummanni hedduun gosni hedduun badee jira. Aadaan uummataa keessattuu iddoo uummanni aadaa isaa, safuu isaa, amantii isaa itti gaggeeffamu hundi isaaniitu deliberately badee jiru. Oromiyaa keessatti bakkee hundattuu innaa laallu fakkeenyaaf kallattii adda addaatiin wanti indirectly wanti isaa turan implikeeshinii mataa isaa qaba. Taargeetti kan godhan uummata Oromoo xinneessuu, uummata Oromoo assimileet godhuu, uummata Oromoo ani Oromoo akka hin jenne gochuu ture. Kanaafidha maaster pilaaniidhaanis wal qabatee keessattuu inni ammaa kun uummanni naannoo Finfinnee baay'een isaanii akkuma hin jedhe lafa isaaniitti irraa buqqa'anii baay'een isaanii kadhattuu ta'anii baay'een isaanii waardiyyaadha. Keessattuu ani naannoo laga Xaafoo sirriitti hin beekaa. Naannoo sanitti uummata hedduudha. Keessattuu riil isteetii gurguddaatu jira. Namoota saniin maallaqni kennameef innaasan jalqaba maallaqni kan kennameef kaaree tokkotti birrii 2 fa'aa kennameef. Bil 3 gadi ture. Sanii booda birrii 4 godhanii. Uummanni sun maallaqa san yeroodhaaf maallaqa xiqqoo kennanii uummata saniif lafa jechaan waan hundaadha. Nyaata isaatii, hojii isaatii, waan hunda. San hunda dhabee uummanni sun baay'een isaanii deebi'anii waardiyyaa isaanii, ijoolleen isaanii qansiraatti deemanii warri qansiraa hojjetu keessattuu naannoo laga Xaafoo irraa kaarraa innaa dhabdu galgalaaf ganama hawaasni ati ilaaltu keessattuu dargaggoonni baay'een isaanii dargaggoota Oromooti. Maaliif lafa hin qabanii, barumsa hin qabanii, abbaan wanta dhaalchisee ijoollee isaa geetti hin ga'u hin jiru. Kanaaf ijoolleen kun carraa isaan qaban babbadanii magaala deemanii hojii guyyaa hojjetanii jiraachuu waan akkasii. Kana keessa egaa ijoolleen kun ibn aadaa isaanii hin beekanii afaan isaaniitiin hin dubbatanii maaliif Finfinnee keessa ooluu isaan inni achi keessatti immoo Finfinnee keessatti afaan Oromoo dubbachuun maal akka ta'e beekamaadha. Maaliif akka dubbattu hin barbaadan. Kanaaf kallattii adda addaatiin uummanni naannoo sanii baay'een isaanii miidhamanii jiru. Walumaa galatti maaster pilaaniin kun anaa fi ka'umsa. Uummanni Oromoo yeroo dheeraadhaaf wanta kuusate qaba. Waan hedduudha, cuuccaa hedduudha, obsaa ture, waan baay'ee obsaa ture. Boru jijjiiramaa laata jedhee obsaa ture. Maalidhaa obsi sun gaafa laalanii keessattuu uummata naannoo sanii immoo akkuma isaan afaan dubbatan uummata barnoota hin qabne uummanni baay'ee duubatti hafaadha. Dhuguma uummata baay'ee duubatti hafaadha. Seenaas duubatti deemnee innaa laallu hanga kiiloomeetira 150tti
ummanni naannoo sanii manni barumsaa akka ijaaramne ofishaalii keessattuu mootummaan Haayile Sillaasee dikleer kan godhe. Kanaaf ummanni naannoo sanii mirgi isaa maal akka ta'e irree hin beekan. Maal inni mirgi koo maalidha dirqamni koo ummata akkasiiti. Kanaaf ummata akkasii kana waan xiqqoodhaan burjaajessanii lafa isaanii qabeenya isaanii akka isaan barbaadanitti gochuudhaaf kaayyoon isaanii keessattuu ina jalqabu. Kun naannoo san qofa osoo hin ta'in iddoo adda addaatti maqaa investimentiitiin Oromiyaa keessa investmentiin even investment poolisiin gaafa bahu investment poolisii qofa osoo hin ta'in poolisiin kamiyyuu biyyattii sanitti innaa bahu even urban development poolisii isaa ta'u whatever poolisiin gaafa bahu bu'uura kan godhatu hawaasa Oromoo. Hawaasa Oromoo akkamitti xiqqeessaa hawaasa Oromoo akkamitti assimileet godhaa hawaasa Oromoo san lafa Oromoo san akkamitti of jara gashina kan jedhudha. Kanaaf maaster pilaaniin kunis san ture. Kanaaf hawaasni immoo saniin dura waan kana waan baay'een irra gahee ture, waan baay'ee obsaa ture, waan baay'ee kuufachaa ture. Amma gaafa isa gahuu nagahee jira. Tokko pirinsipiliin isaanii uummata kana addaan qoodudha. Lagaan addaan qooduu, amantiin addaan qooduu, kuni kana jedhu kan maqaa biraa moggaasu maaliif kuni qoqqoodanii bulchuu sirna koloneeffataa isuma durii san gaggeessaa jiru uummata Oromoo keessattuu naannoo Oromiyaati irratti. Kana uummanni baree jira. Keessattuu bara 2000 qabee wanti innaa sanii garaagarummaan tokko kan jiru yeroo san ijoollee muraasa ture. Poolisuma jiru waliin carraan ijoolleen Oromoo mana barumsaaf argattu baay'ee xiqqaa waan tureef ijoollee muraasa ture. Ijoolleen muraasni kun mana muraasa keessatti. Amma garuu gaafa laallu ijoolleen Oromoo mana hunda jirti. Ijoolleen Oromoo maalinni mirgi isaa, maalinni mirgi keenya, maalinni kan jedhu keessattuu odeeffannootti yoo waan ta'aniif waan san hunda beeku. Kana jechaan maatii hunduu awweeri mirgi isaa. Deebi'ee immoo dhiibban kun mana hundaa gahee jira. Mana hundaa gahaa jira. Bakkee hundattuu kallattii adda addaatiin. Even bishaan Finfinneedhaa dhufu baay'een isaa Oromiyaa keessattuu naannoo Finfinneetu dhufa. Uummanni naannoo Finfinnee bishaan hin qabu ofii isaaniitiin. Qotee bulaan eela qofforatee boolloo gadi fageessee qofforatee. Gaafa Finfinnee bishaan rakkise jedhanii naannuma kana deemanii naannoo Sandaafaa naannoo Lagadaadhii lafa gadi fageenyaan qofforanii uummanni naannoo sadii even eeluma san irree dhuguu dadhabe. Bishaan hin jiru kaa bishaan achi keessa undergroundii bahu sun akkuma jiruun karaa Finfinnee deemee uummanni ammas rakkachaa jira. Kanaaf miidhaan naannoo san irra jiru baay'ee kanaaf egaa akkuma jedhe ijoolleen isaanii baay'een isaanii biyya baanii keessattuu biyya dubartoonni isaanii biyya Arabaa dhiirri isaanii dhansiraa hojjetu Finfinnee fi iddoo adda addaatti. Kanaaf miidhaan naannoo Finfinnee irratti keessattuu isaan guddina wanti jedhan Oromoo irratti wanti inni fide dhiibbaa guddaadha. Kanaafidha uummanni Oromoo san hunda keessattuu akka isaan yaadan uummanni Oromoo akka isaan yaadan san gargar tokkoon dubbatu hin ta'in uummanni Oromoo harka wal qabatee mirga isaatii kan ka'u isa jalqabaati actually isa arganii hin beekan isaan. Kana arganiis hin beekanii yaadaniis hin beekan. Waan yaadanii hin beekne isaan qunname. Kanaaf egaa miidhaan maaster pilaaniin kun miidhaan inni fide akkuma ta'e ta'uu bu'aan isaa uummata Oromoo tokko godhuu irratti uummanni Oromoo tokko ta'ee mirga isaatiif sagalee tokkoon akka falmatu godhee jira. Kun waan guddaadhaan jedhama. Dhaggeeffattoota keenya keessummoota keenya lamaan Gannatii Nagaasaa fi Hirphaa isheetu waliin haala yeroo irratti kan marii eegallee hin xumuramne. Kutaa lammaffaa isaa immoo torbee qabannee deebina. Amma sirba Kamaal Ibraahimii fi Shukurii Jamaal kana isin affeereen jira. Dhaabbattee badawaanu fi kana yoom Finfinnee gadi laalu nagaan gamoo tarreesse godhoon gabuchi keessa dachii koo maalaan balleesse nattiimi yoo waa dhageesse. Dachii koo maalaan balleesse nattiimi yoo waa dhageesse. Dubbaddu yaada jiila baan nurri koo irratti awwaalame eebaleka
maalaan rafee bula alagaan saamame. Dubbii lafee fi dubbii lafaa eenyu walirraa hafa. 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 Ilmi kiyyaa haqa fakkataa wareegamus dhiphacheessa madaalata ajjechaa fi hidhanuu fitoo falmi gurbaa falmi walirraa cituu. Gabole jechuun maaliif bafee abiyyoo gariin osoo falmuu gariin maaliif rafee nura baalee kun hundi hin jiru osoo nu waltaanee gara dabaalee hijiraan nu baate kan nu dhaalee abiyyoo maaloo nu falmi gubbaa maaloo nu baasi haloo nura baalee kun hundi hin jiru osoo nu waltaanee gara dabaalee hijiraan nu baate kan nu dhaalee abiyyoo maaloo nu falmi gubbaa maaloo nu baasi haloo. Karan fagaate dubu galami karana nyaate abiyyoo maaloo nu falmi gubbaa maaloo nu baasi haloo. Baale gubbaan maaltu addaata qeeroon ka'ee waan waaqoon dhufe fakkaata. Harargeerraan maaltu addaata qeeroon ka'ee eelmoo dhufe fakkaata. Wallaggarraan maaltu addaata qeeroon ka'ee abishee dhufe fakkaata. Wali sooduna biyya gara sooduna biyya almaduki duna randeesinu waliin duna. Wali sooduna biyya gara sooduna biyya almaduki duna randeesinu waliin duna. Beenan bobuuna biyya alaltuutti jala galgala galtuutti mala takka gadi hin jenne jala mootummaatu goota dhala. Kooliinis natti urgoofte qalbiinis waan yaadde. Sanaale buna biyyataate Booranaa fi Gujii keessa eenyuma walirraa dheessa Lammiin qabu dabeessa Ilubbaa Boorjimma keessa eenyuma walirraa dheessa Lammiin qabu dabeessa. Dhaggeeffattoota keenya kanarraaf jenne gurraan sin geenyeerra kan nu hafee nagaa walitti dhaamuu qofadha waan nu caqastaniif horaa bulaa torbee dhimma biraa qabanne walitti deebina haalaaf bakka gaarii keessa akka turtan immoo isinii hawweera nagaatti an Dassuu Dulaati. Meera jaalala qabamineensi balleessee jaalala jibbisi maalinni akkani amaanu jaalala dhugaatti balleessee jaalala jibbisi maalinni. Jalaluma kanada sumarumanko, marumanko, kana jofu na ukise vida kongo, marumanko, si jalake onneni, si bene agaran, sumaya sa samuni, jalaluma kanamudi, kanan. Siti musoda juli, kampade dokfa juli, berjalala dugani, sumana gagaji semua juli. Jalala ma bolji bena molola, galam nan gala
kela nimbe kujibe Yara la weli sai itae dibe dibe Yara la weli sai itae dibe dibe Wanda la mabol dibe na molola Yara kela nimbe kujibe Yara la weli sai itae dibe dibe Yara la weli sai itae dibe dibe Mira jalala kababinensi Valle se jalala jinsi malini Ankanin amanu jalala dugati Valle se jalala jinsi malini Gosa dati amanti jalala jinsi jalati Jalanuma kana rasu marumanko ko marumanko ko kana jorsu na ukise pide bongo ko marumanko ko Aku sumaya duni Suma kofaja tuni Sababni ko jalala Barsifinu lalala Jalalu makanamudi Kanamudi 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 Siti musoda juni Kamfate dokwa juni Berjalala dugani Sumana gagaji semua juni Bena molola jalan gelan nimbe kujibe jala la weli sai